Amriin viidiyoodhaan akkatti deemtanii, wallaahi mataa na nyaatta, wallaahi lazim. Uuy. Laa ta'ani wallaahi tokkoffaa irratti. Rabbi. Nama waan akkasii hojjetu miti wallaahi. Suuraa tiyyatanii si erga san hin garreetti. Suuraa amma dhaggeeffadhu laa. Akka akkami goona beektaa? Akkamitti akka shooppii ta'ee viidiyoo footoo san ta originaalaa ta shooppii wal maddii kaasitti bakka jirtu adda baasa narratti ergite lameenuu. Ee barfa suuraa si ergee bar meesa suura san hin barbaadaa jira iyyuu baran. Suuraa si ergeen ture baran suuraan. Ati eenyu jana eenyu jana eenyu janaa jantati? Diyaasporaa hojii janaa jantaa? Allah diaspora miti tokkuma iyyuu namoonni janaan jiru hin qabu. Maal abriin teessan tun duuba ati an bara haganumaa dhiyoon tana ijaazaa dheeyxe sanitti yaaboo kana godhattee gassi baasanii jeete, wallaahi lazima galan rifadhan. Laa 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 sun bar ijoollee karaa mangadanyaarra wal garree. Qoy gaa nama jalaa hin gabbuusee sitti ergaa ammoo akkanuma obsi. Wallaahi fira hin qabu nama suuraa isa miidiyaa irra. Na rabbashtanii bar, wallaahi na rabbashtan, mataan ho'iftan. Laa laa. Ummata jallata. Bakka dhaluma diddiimtuu amanuu dadhabne bara haala kanaan. Akka jee dabbaaleetu bar. Aboo waan mucaan najisin sun jee natti illee himin, sun mucaan badawaa bara feemasumaaf akkas godhata akkatti feemasan nan Nan arrabsa jedhee fi narraan tana wallaahi. No, hin arrabsin. Wama takka deebisa sin kenniniif dabbaal jettee. Maqaa hundayin. Dhageesse? Qoy. Hordoftoonni kee akka isa barbaadu hin godhin. Isa dawaan isaa oggo foloon isaa ol guddate naaf beekaaf. Wallaahi isaa. Yaa wallaahi. Namni ibsaa jala diddiimuu mini minee jedhe sana akkuma namaa afaan qabuutti. Qoy gaa argadheen jira kunoo suuraa. Suuraan asiin haqamtee turte. Wallaahi isaa nama jalaa hin fidaa jira mucaan itti erge tokko reefuun tana namni itti ergee. Feesbuukaa walitti ni qabna. Facebook walitti ni qabna. Facebook walitti ni qabna. Walitti qabna, yoo komantii siin barreessine malee walitti qabna. Laa suuraan biyya tana si erge, laa suuraan isaan akkasuma godhan immoo si ergeen jiraayyuu mallee siif hin ergaabsi. Bakka suuraa lameenuu qopheeffadhu, ogolii fi seentinaa dawwalii. Walitti arganneetu ol babaafta lameenuu. Ol baasuun hin taate hiree nama gurguramneen sini suuraan akkana. Maan taane anaaf baasa. Qoy gaafuma suuraa taanillee si adii sittiin ergaa. Suuraa sana si ergeen jira sin jedhee bara. Ani ibsaa wallaahi nama waan akkasii narraan eegin. Anta deengaddaatu misaali akkuma obboleessaa tokkotu asitti hin garraame beektaa, ijoolluma isaan wal argarree yeruma isaan wajji ka'uuf. Si isin maal abbaa keessanii bara antan maan dhibee maal waa janaa jentan, qoy hin janaa janaa bakka akka isin fuudhu yoo barbaachisaa ta'e fuula keetuu hin banin. Amma gargeen jedhee bas suuraa sitti ergee deesii lachuu tana kun. Isin maal hin beeka sana uleen isin hin tumu, waan akkam isin godha. Shaqaa baaf isinuma ijoolluma teenya tanan badaa'u. Yaa akhi. Amma beektaa shaba hanga dhiyoo tanaan. Amma akkam si hojjeree, amma maal yaadde? Maaliif yaadda? Anna wanti isin irraa dhiqate malee kun osoo erge suuraan tana godhanne sochuu sitti erge. Hayyee. Ani amma na dhaggeeffadhu. Sirkannaan. Wayi. Mee kakadhu, mee namatti suuraa akkanaa. Addunyaa akhiraa naa dhorguuf samaa suuraa akkanaatii miti wallaahi jawwaala kiyya kana keessaa suuraa tiyyata mataa banaa. Qaamni eessan akkasitti walitti dhufaree qaama keetiin? Shooppiin agartu ta'uu aappii jala taa'uun gartu. Okay. Mucaan godhen beekaa baran, mucaa sana bilooke malee mucaan godhen beekaa baran. Bakka boodaliif irratti wal agarra ishee. Rabbii suumsataa. Yoo liifii har'a seenu baadhees guyyaa biraa wal garra ishee. Hayyee, ati uuma janaa jantuu viidiyoon namatti as hin bahina. Laa wallaahi ibsaan jenaa hin qabuuti. Ani isinitti meetan jira, maqaa nuun balleessina, rabbii suumsataadha, maqaa isin haa nyaattu, maqaa nuun nyaattanii. Ilmaan haadha Laa laa waan akkanaa narraan eegu wallaahi. Ay sirkanaa. Wal fitinaa gara. Wardaan amma akkamiin fixxaneessineeti dubbii? Waarda fi Sabriinaan ganaa gaa waardaan beekta malee ishiitu lafatti naman dhiiftu. Sabriinaa jalaa namni goddanyaa ishiitti illee silkii jalaa fuudhee namni waardaaf waardaan tun beekaa faaxoochin hedduu itti naafte nan beeka. Yaa. Atilleen akkasuma nama diddiimatu kana faaxeen hedduu itti naafti ifeeki. Duba amma akkamitti waliin gaharreedha? Akkamitti waliin gaa nama ifeegin siin jee eeda akkamitti waliin gaani gaa gana lafatti masgiida dhaqanii kakatan ta'a gaa walii. Silaa suuraan waan nama wanta godhaatii mi'a waan nama fokkisaatii miti. Viidiyoon yaa viidiyoo akkasitti inni akaabadanii miti. Viidiyoon wanta homaa rakkoon qabu viidiyoon bareedduudha. Mama abbaan prank nu godhe mama abbaan sanis addan fixamee bilbila tokko gubbaarra na dawwalamu jira deemam naa dawwalii. Okay.